Ega akkasin ta'in amma kana kunoo itti fufi. Marii kan kisiif jecha guyyaa hin qabnu. Dhimma radha jette tokkocha keessaa filadhu mata duree tokko Farhaani wajjin itti fufi. Farhaani wajjin itti fufi rakkoo miti ta'a. Ani marii bal'aan barbaada guyyaan qabamee viidiyoon hojjetamee. Ati qophooftee jirta Farhaaniin qophoofnee misi. Na dhagaa qaama wal dubbisna kamaali wal jala naasuuf akkuma saba kanaatti wal jala naasuuf dhusti. Ati qophooftee jirta Farhaaniin qophoofnee marii waan ittiin qophoofnee yaamammoo qobsa. Amma waa'ee qophaa'uu koo waa'ee qophaa'u wal dubbisna qaama. Waa'ee qophaa'uu koo. Okay tamam sindinne bar siifi qaxaroon qabnu nuti sababni isaa nuti amma. Yaada keessa malee. Nuti sii galtee akka majlisaatitti illee kunoo waraqaa qabna. Dabalataan amma sammuu nama beekamti qabu. Fakkeenyaaf amma Abdoo Fawusuu fiddee dhugaadha hin maledhaan. Guyyaa qabaaf. Siifamuu qaxaroon qabnu. Eebiidha kun qaxaroon haa qabaa hogguu jettu dhuftee hogguu qaxaroon haa qabaa jettu. Si ammoo yeroo masii argine si keessummeessine si gaggeessuu qofa. Amma kun fedha kan keessii guutee nama si jalaa baase. Farhaaniif si qofa guddisaa. Isin lamaan qofa guddisaa. Ani immoo karaarra waan jiruuf jecha. Si guddisaa. Ani karaarra waan jiruuf jecha kunoo isin lamaan guddisee jira. Safaraan mana jira. Itti fufaa kunoo. Itti fufaa marii tokkicha keessaa filadhaatti itti fufaa kan keetiif marii qabuun barbaachisu. Yaaduma keessan fudhatama moo yaadni koos hin fudhatamu? Gaafidha. Yaa jamaa wannaan kun ati nubattu moo yaa obsaa? Wajjin ana saara miti usdaasin. Yaada koos hin fudhatama moo yaada keessan qofaan jedhe. Kana qofa naa deebisime. Yaada kan kee fudhannee nuti marii si wajjin tayyi mariin godhaa jette barbaade. Fedha kan kee mariin godhaa jedhe nama naa kennaa guyyaa naa qabaan jedhe. Tayyib gabbuu iti ati viidiyoo waraabiti ijoollee sii kenninaa jennaan lakkii jette. Isaan waraabee naan deebisneen jedhe mani koostaas. Isin nu batamne jechuudha. Tayyib yoom arginere nuti yoom nu bira gaaree maa nu bira gaheetiin hin jiru amma nuti himteemi. Viidiyoo waraabee anatu sheer godhiti ijoollee siif kennina tole. Waggaa gaheeraam kanarraa bitim. Ati waa waggaa soota naguma qabdaati naguma jirtaa ofii fayyaa kan keeti jireenyi kan kee maal fakkaata. Waa waggaa maal waggaa tokko dura anu ji'a meeqa dura Abdoo faayamee Abdoon faati hin deebine sun dabre khalaas dhiis. Ishi yoom waggaa tokko dura natti himtamu ati. Yoom nuufaa ta'ush. Maaltu yoom sii ta'a? Isa sanii ijoollee sii deebistii siin jedhee bar ijoollee wajjin marii akkaataa mata duree itti bocamu. Bakka buusaa naa kennaa bakkaash. Okay sii kennin. Amma kana saati kana ati ariitii barbaaddamoo ati ijoollee barbaadda. Ijoollee si kennu barbaadda. Nama Musliima bakka bu'ee waa'ee Allah. Aboo nama Musliima bakka bu'u miti kan nuti sii kenninu. Barattoota sii kennina. Ati barataadha. Ati barataadha barataa siif kennina. Isa simmi kaneessa miti misa gaa walitti dhufne qaama nama guddaa ta'e kamaala ustaazii miti baasuuta jennee. Yalla amma san dhiisi ati. Yalla khalaas dhiisi. Mareedhu kun Safaraan wajji isin guddisaa nama lama ani karaara waan jiruuf jecha itti fuuf yalla. Gaaffii gaafadhuuni. Obsa atututti hin qophaa'e. Itti fufaa marii waan tokko filadhaati itti fufaa ammoo kan waan jedhaan hime. Itti fufna. Gurbaan gara qabatanii qabu kana jenne. Itti fufna akkan jedhuan. Ana ma dhaggeeffatu. Kan inni waamicha waame. Inni kun ilaa faraan dhageesse na wajjin qabadhu yoo dandeesse na wajjin haase guyyaa qabadhu. Maal jenne si faana qabanna yeroo sit kennine yeroo keenya gumnee guyyaa qabanne sit dhumnaa nuti. Yoo dandeesse amma haase yoo dandeetti nama qabdu taate yoo dandeetti nama qabdu si nuti muka dulloome miti kan nurra dhaabbattee mul'achuu barbaaddu akka gootu. Marii guddaan barbaadamu. Aggeeffadhu obboleessoo. Nageessa taate kunoo qophooftee waamtee miti qophooftee viidiyoo hojjettee miti nuti mata dureetti waamtee yuun dhageenye mata duree barbaadde filadhu kun amma dubbadhu siin jenne hin beeknu mata dureetti waabdees mata dureetti jettees tokko hin beeknu nuti kanaaf mata duree barbaadde irratti amma dubbadhu kun taa'aa jirra nuti qophaadha. Wanni yeroo siin kenninuuf hin jiru. Eeshi halkan keessaa amma dubbachuu hin danda'u siin jechaa raman. Erga dubbachuu hin dandeenye maal gochaa dhuftere amma dubbatti yookaan madannee finne sa'aatii gimaashi. Guyyaa qabachuu. Guyyaa ijoollee faana qabatte ijoollee sii kenne gaasamoo ijoollee barbaaddadhu malee nu faana miti guyyaa qabatte. Islaamuma bakka bu'e naa kennatu rakkoo hin qabu. Islaamuma bakka bu'e kan dhufe nama bakka bu'e otoo saane nama bakka bu'e osoo taane barattoota keenya naallee sii kennina tole. Inni bakka bu'aa dhufu rakkoo hin qabu. Rakkoo barattoota keenya sii kennina bakka bu'aa osoo taane barattoota keenya sii kennina barattootadha barataa keenya tokko waliin haasawuti. Rakkoo hin qabu. Akkas. Naa kennaa yoom naa kennitu. Osamaraan. Viidiyoo si hojjetu ijoollee. Waan ina golfisiise.
Wanna call Fisise, any it Bakka ammoo num beekamu yoo amma barbaaddeetti Mariam isa mo'ati. buusaati haa dubbannu ustaas. طيب تمام يو وانا تاتي اما كان مريتشو دندساتي وان دبته سيتو فيدته وان كان نو يميتي تين كوبا فينوت سيتو يوتي كوبا ايتي مريم جيرتا اسو دندسا مساتي كان ومجت زنرت Amma ani sa'aatii kana marii qabachuun seenee jechaan jira miti. Isin غانا كوبوفتامو كوبوفتي جيرتا غباب سين اوبسا كوبوفتي جيرتا مو غانا كوبوفت na dhagaa ka amma sa'aatiin deemeera. Boraagonush. ساتين ادمو حديثو ساتين ادمو حديثو كوبوفتي جيرتا مو كوبوفتي جيرتو Borgonush. Hayyee kana Borumaan bona deemsaaf gootaati. ustaas qoya. Akka isaan godhu. Borrufuu barbaadde taanaa yeroo mana keenya yoo dingata bannee jiraannee ustaasa waloo banee waan bannee jiraadhe mana abdii banaa ta'e kootuti achitti rakkoon qaba akkuma har'aa kanatti. Kootuti si astanaagganna malee si jenni namni qaxaroo qabatu hin jiru yoo nageessa taate namni si hidhee obsaadhaadhee qaxaroo qabu hin jiru yoo mana abdii otoo jiru dhuftee. Sodaadha kun sodaadha. Dhaggeeffadhu sodaatu ta'e immaa bakka nuti jirrutti kootu sin hin jennu. Isin dhufe sodaadha malee. Maan nu Utuu barbaadde nuti sodaadhu bakka mana si kennuuf kenninu maal? si bakka kennaan jiru nuti barattoota faana sooftaa lakki hojjette Waan mokkootti sodaatanii deemu jiran dubbadhu. immoo utuu Allah Ishi waaqa sodaataan keessaa qo'eeti. haasoftu. Waati waan dubbattu hin beektamoo hin beektu waan gana mareechuu deemtu. Sirriitti hin Suma san gaafadha beekaa. Ustaz Farhan. Sirraa Gadi marii وان baafaa بورمالي jedhan انتو اركان marii قبضه مو amma اركان asee قبضه bakka. اوبسا ساتي كان Ammaase. ايه ساتي أما استاذ فران سيقول ساتي يقول. قباتي نقول اما إيه هسه ساتي خلاص قبل وان ناسي. برو هاسوف تساني برو غنم أما وامي كوبوفتي Amma جرتامي sa'aatiin deemeera borutti طيب qabannaa اتفوفي اما jedhu كان kunoo. اتفوفي كنو اما كان وانا Yalla كاكب دوسان mari'anna. اني ساتي سيني كابا مريا دو كنو خلاص Amma sa'aatiin waan deeme malee rakkoo biraan qabu. Boru ganama saa lamatti haa ta'uu barbaaddan. يو ترى تمر Gadi ريبا bahee سي asee وجه وجاو rakkoon دقيقه tokko hin jiru. صدوم دقيقه دقيقه تين تمر ما بر وان غبا بادا Waan gabaabaatu hin taane marii bal'aan barbaadaman. Maa sodaattu sin Allaadhaan maa sodaattu sin. مري بلا اتي انيون تاتي ناس وجه مران طيب سيرتيفيكيت كان كيرجي بك تبرت ولدان بك سيبوفچو Nama barate برسيسا waan hin تاتي مودمو كان كيدا سيرتيفيكيت نوتي مولسي نوتي ركون قبو سيكي بلا سينجن يو مري بلا برباد كنو عبدو فايا امني جرا Waraqaatti nama سوجر يتام muudee كويا Ani وجه si قبل beeku. عبدو فا Eessatti beeknaas waliin haasofna si lafuma akkam gudaa nama lafa keessaa buqqee hundaan haasofna moo? sodaadha kammoo kun. Ilaa jecha namaan jechuunu abbaan baratan Ati paapliikaati Amala natti keessan. paapliika. Natti Amala paapliikadha waldaa keessatti haa ta'u Inni paapliika kun wayii siin galchuuf. Faraa yoo dandeette Ati qabaatte. paapliikaa siin jedhe ani sin beeku fakkeenyaaf sin beeku ani. Mirga qabda. وسافران امو مامرا توليسا خلاص امو مامرا مراد Amma يلا mari'adhu. مراد Yoo marii يلا dandeenye gaaffii gaafadhu. Yoo marii Maaliin dandeenye immoo gaafa gaaffii gaafadhu. yoo Eh? dhugu buusata taatanii allaadha moo yesuutu waaqa kan jedhu borganama mari'annuush. yookaan gaafii gaafadhu yaa abboo gaafii gaafadhu yoo mariin dandeenyedha gaafii gaafadhu yookaan mari'adhu ammoo kana Ani siif marii jecha guddaan guyyaan qabnu siin barbaada jechuu malee jira amma afaan hin oromoon barbaadu. galuumuuf himoo yaa jamaa Borganamatti naa qaba amma namarra fiina bukkeedha saatii deemeraadha amma. gabbayiiti mari'adhu kun anu ala keessa deemu jira ila kuna wallah sitti mul'isume Maaliif? ila kun karaa makiinaa irra jira si galtee ani Maaliif hin gadi ba'a? karaa makiinaa irra deemu jira makiinaa deemtu argu jirtaami Maaliif? Isin sababni isaadha boruun mari'attanu? Anoo marii qabachuun amma mari'adhu siif jecha daqiiqaa takka hin qabnu yoo akka tasaadha nu bira dhufte saatii nuti mana banne yoo dhufte gaafii gaafachuu dandeessa Eenyu jedhee si marii naa barbaadu mari'adhu? itti mari'achuu dandeessa Bonnaan hin mari'attani jedhe eenyu jedhee si mari'adhu hoari'u eenyuti. Allaa waaqa moo Yesuus waaqa tana wajjin mari'atta? Ati eenyu jedhee si mari'adha gaaffii kun haa deebisi. Obsaa mucaa Yesuus jettee na wajjin mari'atta. Kanuma qofaati. Amanaa Kiristoos Kanaafuu jetteeti allaa waaqa moo Yesuus waaqa tana Nuun wajjin tara mari'atta? amanaa osoo hin taane warra amanee baratee barsiisaa jiru barbaanna malee amanaa akka kee ijoollee amantee qabdu Anuu wajjin kanaa barataa jirtu barsiisa waliin anuu dubbadha. barsiisa gaaf dadhabsiiftee kaate Kanaafuu akkas taanaan sartifikeettii kee agarsiisite paastara moo qeessidha jennee beeksisnaa hojjetamu waliin mari'anna rakkoo maaltu jira re? waraqaa Kana barbaanne nuti Eewa barbaanne. obsaa qofa jedhamee osoo hin taane paaster obsaa jedhameeti yoo Eewa. wanna taate maqaa baaste Beeksisa paaster dalagnaa. obsaa jennee yookaan qeessa obsaa jenneeti beeksifnee poosterri hojjetamee erga sani ammoo nuti hundi keenya irratti beeksifnee sammuu danqaxaroo sii qabna. Paaster obsaa yookaan qeessa obsaa yookaan akkanuma laaxxemmaan kun akkanumatti amanaa Yesuus jettee yoo dhufte akkuma nama tokkootti si gaafachiifna gaafii gaafachuu dandeessa mari'achuu dandeessa malee lafuma kaatee akkanumatti maqaxaroo naa qaba lakki jechuun maal jechuudha sa? Ani kan hin Ammaali. barbaade amma isinii maa salphattu waaqa keessanitti? Maaliif salphattu isinii waaqa keessanitti? Allaatti maa salphattu? يا جماعة مجان أفهم رمون بيكو طيب daa'imu bakka ustaas. وسافرها يوجر أتن أمو مامرة توليسا Qoy. Garuu maalumaaf يا سان أولينا اتسين جراني خلاص اتسين جراني Obsa ليسا أتوا ليسا simmitiifi
Ikoma barbaadu osoo hin taane amanaan kiristaanaa hunduu nu barbaadas waan si ajaa'ibu. Garuu hunduu nu argachuu hin danda'u. Kana jala murii Maal gochuuf sin barbaada beektaa? Yoo dhuguma sin barbaade Dhaggeeffadhu kaa? Allaan waaqa Dhaggeeffadhu. jedhiiti. Ila Allah moo yesuutu akka Dhaggeeffadhu. Amma mari'attamu mari'attu yalla. Amma mari'adhu kottuti yalla. Eegaa jira. Amma sa'aatiin deeme dhagaa. Kanadhaa kan Mata duree maal irratti mari'atta? Sa'aatiin deeme innaa sa'aatii siif hin jettu malee hin ta'u amma nuu ta'a nu mijataa akka dubbachuu dandeenya fama ta'aa jirra. Guyyaa qabachuun galee manikko. No si baana guyyaa hin qabannu illee. Nama duriyyee mandara kee deemu jiniin guyyaa hin qabaddu ani. Duriyyeen isa raba baduudha malee nama miti la argitee la. No duriyyee jechuun namuma beekamtii takka hin qabne wayi barsiisaa hin taane yookiin paastara miti yookiin daaqonii miti yookiin paastara miti kanaafuu faayidaa hin qabu. Kanaaf dubbadhu amma kunoo. Kan faayidaa hin qabne arraba. Amma dubbatu safaradiisa amma dubbatu itti fufi خلاص. Mari'adhu amma Safaradiisi obsa. Mari majette san mari'adhu amma kanu kuno. Yalla itti fufi. Itti fufi asfuudhiitti waan markaa qabdu isaa asfuudhiitti fufi. Dhiisi haa safaradiisi. Yoo waa allaallee beekne waa'ee macaafa kee waa Yesuusiin haase waan biraafu. Lakki ko. Yoo waan beekne waa'ee macaafa illee haase dura rabbi. Mariin qabattoon qottu afaraan. Mari'achuu Obsaadhiisi itti fufi. Yalla itti fufi mariin kanuma kadhammaffaa maalidha miti. Isa kana miti qabu uummanni guddaan ba'ee akka ifee fi akka ibsuu gaddaatti mari'anna. Yoo dhuguma Allah waaqa ta'eef. Kun akka eegaluun sirbaan mana jalli sadani. Isaan argiteetu marataa taa'edha sadarkaa kee malee ani koo baradheera. Kootume madannaa. Akka eegaluun sirbaan mana jalli sadani. Lammuu dubbaan olutaaltiin makaateetu akka keleefaa ta'uu qabna jechaa taa'edha. Ani koo naan gallanaani. Inni akka ittiin ta'uuf akkoo baradhu sirriitti. Beekamtii godhadhu. Akka sana ta'uuf dhaggeeffadhu akka jaraa ta'uudhaaf akka kootu obboleessa akka jaraa ta'uudhaaf dhaggeeffadhu yookiin daaqonii ta'e yookiin paastarii ta'e yookiin qeesii ta'e yookiin immoo beekamtii horadhu malee akka jaraan ta'a jettee akka usuufaa taana jettee riba malee rafaa jirtaati. Hin jiru ati fuuloo barbaadaa hartaa jechuudhaati bakka. Allah waaqa jedhi kottume. Kottume Allah waaqa. Safarhaan. Amma mari'adhu. Naam. Ina sof nuti amma ageeffamu isa sanii sa'aatiin qabu marii itti fufi obsa itti fufi yalla. Anamma marii qabachuun dhufe miti naan hin qabdanu marii hin qeebaltan. Ati feemasii ta'uu dhufte moo marii situ qopheessee jira minuutu filate moo mata dure bajette san irraa ammoo tana haasawi. Mata siif jecha marii sa'aatiin qabnu sa'aatii daqiiqa takka siif hin qabu. Sababni isaa maali inni? Ati feemasii ta'uuf deemu jetta akka ifooyi jetta akka usuudha jetta maali? Hin qabattanu guyyaa. Akka ebaluudha maa jetta isa gurmaa bismillah. Guyyaa hin qabattanu marii guddaa hin qabattanu. Wayyoo saatonni. Ati eenyuudha bar? Ifoo ka jedhanii bar warri ortodoksiidha daaqonii keenya jedhanii nama daaqonii jedhanii dhiyeessanii bar. Ati yoo paastera taate waraqaa ragaa kan kee mul'ifadhuuti sagalee sii qabna. Yoo san hin ta'in ammoo amma kana gaafii qabdu yookaan gaafadhu yoo gaafii qabaatte gaafii gaafadhu. Yoo ammoo marii qabaatte marii itti fufi. Ammoo kana kunoo. Na sodaatan jedhaa isaa nuti osoo gaafadhu jennu immoo gaafadhu siin jechuu jira takka mareedhu siin jechuu jira. Gaafii siin gaafadhu. Gaafii siin gaafadhu. Eenyuun gaafadhu. Eenyuun gaafadhu shi gaafadhu. Itti fufi musliimaa bannuti gaafadhu gaafii itti fufi gaafii gaafataa miti itti fufi yalla. Gaafadhu ka barbaade. Allaan eessa jira? Deebisaa. Ustaaz alaa dubbadhu waliin. Dubbadhaa rakkoon qabuuti. Xiqqoo si ala babbaa deemaa jira waan ta'eef. Ayyee. Allah subhanahu wa ta'ala arshiidha walitti jira. Arshiidha gadi hin jiru. Rabbiin subhanahu wa ta'ala arshiidha waliin jira jedhee quraana keessa dubbatee beekumsa isaatiin bakka hunda jira Rabbiin subhanahu wa ta'ala. Arshiidha gadi immoo hin jiru. Beekumsa isaatiin bakka hunda jira siin jedhe. Amma arshii gadi jira moo hin jiru jedhe immoo. Beekumsa isaatiin bakka hunda jira siin jedhe Araanis. Arshii ol qaamaan jira moo maaliin jira? Rabbiin subhanahu wa ta'ala zaata isaatiin arshiidha walitti jira. Maaliin qaamaan moo? Zaata isaatiin. Zaata jechuun maalidha? Zaata jechuun eenyummaa isaatiin samiidha walitti jira. Eenyummaa isaa gaafa jettu qaama qaba moo hin qabu? Rabbiin subhanahu wa ta'ala waan ofii isaati of ibsirraati ni qaba qaamaati jettu kanan qabu qaama. Qaama qaba jedhee hin dubbanne. Qaama qaba jedhee hin dubbanne Rabbiin subhanahu wa ta'ala waan qabu harkan qaba jedhe miillan qaba jedhee dubbata waa hundayyuu waan inni dubbate ni fudhannaa jechuudha. Harkan qabu? Qaba alhamdulillah Rabbiin subhanahu wa ta'ala ni qaba harka. Harka meeqa qaba? Harka Rabbiin subhanahu wa ta'ala harka lama qaba jedhee dubbate. Harki isaa alachuu gadam. Harki isaa alachan suni bitaa mirga moo mirga qofa?
Kallattiin qabu bitaa mirga jechuudhaan dandeessu. Ishi harka mirgaadha quraan. Hin jedhu. Quraan akkas Harka jedhu. mirgaan jedhu. Quraan akkas jedhu hin jiru. Harka mirgaan jedhu quraanni. Hin jedhu. Ishi. Harka Quba mirgaa qabamoo qofa hin qaban qabu. jedhu. Harka mirgaa lama qaban jedhu. Hin jedhu quraan hin jedhu. Ishi. Harka mirgaa lama qaba. Hadiis noo. Hadiisni maal? Hadiisni harka mirgaa lama qaba jedhamu hin jedhu. Lakki harka mirgaa lama qaban jedhu hadiisni. Hadiisni hin jedhu. Harka mirgaa lama qaban jedhu. Hiika mataa isaa qaba. Hadiisa isaa gaafa fidde irratti haasofna sana immoo. Ishee nan fida. Siniin fida. Hin qabu jettee hadiisa siin fida. Quba qaba moo hin qabu? Nuuf hin himne waa'ee qubaa achirratti hin dubbanne rabbiin. Quraan irra hin jiru hadiisa irra nuuf hin himne. Quba hin qabu? Nuuf hin himne. Waan inni nuu hime malee kana jennee hin dubbannu nuti waan tirfi waan quraana fi hadiisa irra jiru malee. Okay. Erga quba hin qabaanne erga quba hin qabaanne erga harka hin qabaanne jennee Qaban qabu siin hin jenne nuti. Qaban qabu siin hin jenne. Quba qaba moo hin qabu ree? Qaban qabu siin hin jenne nuti. Hin himne quraana keessatti. Kamaa jennu ree? Nuti moomaa tokko hin jennu nuti. Waan inni nuu hime malee. Qaba jenna moo hin qabu jenna ree? Waan inni nuu himne waa tokko qabas hin jennu qabus hin jennu nuti. Kanaafuu maal jenna ree? Duudadha jennus. Duudadha jennuura yoo hin qabus yoo ta'e hin qabus yoo jennee rarraadhaa jechuudha. Bakka akkas taanaan mee waaqayyo quban qaba macaafa qulqulluu keessatti qeensa qaba moo hin qabu? Anas si gaafataadha malee maali gaafa dhunaan hin jenne. Dabal istaandardiidha akkas taanaan kana hin jiru. Kottiin dhufin malee. Qeensa qaba moo hin qabu waaqayyo kee? Qeensa qaba moo hin qabu? Kottiin dhufin malee. Kottiin dhufin hin jiru kaa dabal istaandardiidha. Fakkeenyaaf waaqayyo hin ta'a jedha macaafni kee. Hudduu qaba moo hin qabu waaqayyo kee hin ta'a jedha maaliin ta'a? Hudduudhaan ta'a moo maaliin ta'a? Hin jedhu dhaggeeffadhu. Hin jedha. Tigarsiisa. Amma wangeela baasii tigarsiisa waaqayyo hin ta'a jedha. Isa kana keessa galiin ka keessa galiin ka. Hudduudhaan ta'a moo maaliin ta'a? Wanni akkasiin jiru dabal istaandardiidha. Wanni akkasiin jiru waaqayyo kee ni ta'a hudduudhaan ta'a moo maaliin ta'a? Hudduu qaba waaqayyo kee. Anamma marii qabachuu dhufnaan. Anamma miti naa deebisi dabal istaandardiidha. Sadii si deebisee tokko naa deebisi. Sadii si deebisee tokko naa deebisi. Waaqayyo siree isaarra ta'a hudduu qaba waaqayyo maaliin ta'a waan itti ta'u natti. Eessa waaqayyo hudduu qaba kan jedhu baasime. Wangeela irraa taa'u waaqayyo siree isaarra taa'u sitti agarsiisa. Hudduu qaba kan jedhu sooba saanaa qaba laaf waaqa hudduu qaba. Digaafataa jiraan qaba moo hin qabu si gaafataa. Waaqayyo siree irra ta'a zufaan isaarra ta'a moo hin jedhu. Soba jedhe hudduu qaba kan jettu. Hin jennaan sin gaafataa jira hudduu qaba moo hin qabu maaliin ta'a jedhee si gaafadheen. Waaqayyo zufaanii isaarra ta'a. Sobee jedhama. Waaqayyo zufaanii isaarra ta'a. Wanni inni ittiin taa'u hatta waaqayyo Yesuus Kiristoos illee waaqayyo bira dhaqee ta'a mitiire maaliin ta'a waaqayyo kee zufaanirra hudduudhaan ta'a moo hudduu qaba moo hin qabuudha gaaffiin koo lakkii qabu jennaan maaliin akka taa'u iddoo hudduu qaba jedhu naa baasi. Ani qaba siin jenne si gaafataa jira waaqayyo kee maaliin ta'a jettee hudduu qaba jettee tabaasi. Baas magarsiisa hin jenne. Maaliif hin fiidoo baasareen dogongoree amma dogongoree si gaafata irra deebi'ee si gaafata. Waaqayyo kee hin ta'a moo hin taa'u? Dogongoreera dhustaas. Hin ta'a moo hin taa'u? Kan viidiyoo fidi hin jenneen abadan hin jenne. Kijiba kee dhiisi. Waaqayyo kee hin ta'a moo hin taa'u? Uummanni barateera. David Kanaan laadda baasna qaba. Waaqayyo hin ta'a moo hin taa'u? Waaqayyo hafuura. Sadii na gaafatte sadii si deebise harka na gaafatte miila na gaafatte waa hunda na gaafatteetta rakkoon tokko hin jiru. Amma kan si gaafataadhaa jiru waaqayyo gaaffii tokko qofa kanarra dabalee sin gaafadhu. Gaaffii tokko qofa. Waaqayyo kee sireerra ni ta'a. Kan inni itti taa'u maaliin ta'a? Hudduudhaan ta'a moo miti? Qaba moo hin qabu hudduu kan naa deebisisan booddee gaaffii barbaade na gaafadhu. Waaqayyo hafuuraan siin jedhe. Ishee teessoo isaarra taa'ee jira gaa jedhu si agarsiisa egaa. Koo dhaggeeffadhu gaa. No baasii si agarsiisa dhagaa maal dhaggeeffadha ree? Ishii dhagaa baasii si agarsiisa. Isaarra ta'a kan jedhu baasi faarfadhe siin baasa. Maaliin ta'a? Siin baasa. Ayyee isan si gaafataa jira ayyee baasii naa dubbisi gaa. Isaayyaas 66 waaqota teessoo ragaaf jedhu hafuura waan ta'eef iddoon duumaa jira jechuudha. Teessoo jechuun maalidha? Ulfina jechuudha. Teessoo jechuun ulfina. Ragaa baasii agarsiisi. Dafi. Maal jechuun? Waaqayyo teessoo isaarra taa'aa jedhaa mitiire? Ulfina isaa jechuudha siin jedhe. Hin jedhu achirra hin jedhu baasii dubbisi hin jedhu. Ishii. Isaayyaas 66 isin dubbisaa.
Waaqayyo teessoo isaarra taa'a gaafa jedhu ulfina waaqayyoo mul'isuuf waaqayyo hunduma jira maaliif hafuura Ragaa waan baasin ta'eef agarsiisi. jedha. Dafi. 966 ati kan eenyu dafinaa baasates jechuudha. Kan Si gaafataa jira naa deebisi. harka Waan si gaafate deebisi. Isa kurtii dubta. Isa si gaafate. 966 Ayyee 966 dubbisi naa deebisi. Ayyee dafi. waaqayyo bantee waaqaa teessoo kootiidha. Yes bantee waaqaa teessoo kootiidha. Kunoo sii fidi. Isa sin gaafannaan. Maal na gaafattare? Isa sin gaafanne. Kan si gaafadhe Waaqayyo teessoo irra ni taa'u moo hin taa'u? Hafuuraan siin jedhe iddoo hunduma jira. Teessoo isaarra taa'a jedhamoon jedhu mirga Waaqayyo Teessoon taa'e isaa iddoo jedhamoon jedhu Yesuus hundumaa Kiristoos. argama isaati ulfina. Obboleessoo Teessoo mirga Waaqayyo taa'e jedhamoon jedhu. Wayika. Teessoo waaqayyo jechuun waaqayyo hafuura waan ta'eef iddoo hundumatti argama. Angaaf isan jedhu akkasin jedhu wangeelli. Waaqayyo teessoo Yesuus Kiristoos Waaqayyo bira taa'e jedhamoon jedhu. Mirga isaatiin taa'e moon jedhu. Kallattii dabalisitti maal? Waliin hin makin amma. Mirga isaatiin taa'ee jira bar. Waliin hin makin gaafa magaafachuus. Waliin makaan jiru bar. Waliin makaan jiru. Wanni inni jechaa jiru teessoo isaarra taa'ee jedha. Teessoo isaarra taa'e jechuun waaqayyo hafuura waan ta'eef iddoo hundumatti argama jechuudha. Waaqayyo gara teessoo isaatti ol butame jechuun maali? Maal sila ulfina hin qabu? Gara teessoo isaatti ol butameedha Waaqayyo. Dhaggeeffadhu. Qoy Waaqayyo mul'ata hafuuraa jedha. isaan si gaafadhu naa deebisi kan koo isa koo naa deebisi ati baaftu miti kan siin jedhan akka jedhu mul'ata boqonnaa 13 lakkoofsa 2 irratti yookaan immoo mul'ata 15 irratti Waaqayyo gara teessoo isaatti ol butamee jedha. Ulfinni isaa afaan hin jiru. Teessoon isaa ulfina kanaan jedhu. Baasii dubbisi. Baasii kaa. Ayyee sii baasa ayyee. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa Baasii dubbisi. tanirra ayyee. Baasii dubbisi. Ayyee. Kaameeraan hin garagalu jiru. Hin garagala. Suuta garagalchi dhiibi. Kuni ilaala. Okay, amma garagaleerraa fakkaata. Kunoo. Dubbisi. Kunoo. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 5. Isheen ilma saba hundumaa siiqee sibiilaatiin tiksuuf jedhu hin deesse. Ilmi ishee garuu gara Waaqayyotti gara teessoo isaatti ol hin butamee jedha. Eenyutu ol butame? Inni gara teessoo Waaqayyotti ol butamee jedha. Inni eenyudha? Kunoo isheen ilma saba hundumaa siiqee sibiilaatiin tiksuuf jedhu hin deesse jedha. Ilma ishee hin deesse sanatu jechuudha. Ilmi ishee garuu gara ilmi ishii siin jedhe. Eenyudha ilmichi? Ilmi ishii moo? Kunoo ilma inni dubbataa jiru kana jechuudha. Eenyudha ilmichi natti himi? Dubartiin ilma deesse. Durba dubartiin deesse. Kunoo dubbataa jira ka. Asit dubbataa jira ilmadha. Waan inni hin dubbanne hin dubbadhuan. Waa ilma dubartii jechaa jira. Isheen ilma saba hundumaa siiqee sibiilaatiin tiksuuf jedhu hin deessee jedha. Waa eenyuyyuu haa dubbatu. Waa Yesuus haa dubbatu. Waa inni biraa dubbatu. Waan asirra jiru qofan si gaafatu jiraan. Hin deesse. Ilmi ishee garuu jedha. Ilmi ishee garuu gara Waaqayyotti gara teessoo isaattis jedhela. Gara Waaqayyo gara teessoo isaattis. Si galee Waaqayyo qofatti osoo hin taane gara teessoo Waaqayyotti illee ol hin butamee jedha. Kanaafuu teessoon Waaqayyoo yoo ati kabajaadha ka jettu taate gara teessoo Waaqayyotti ol butamee inni jedhu kun maali? Yaada gaarii kaasta. Kutaa kanatti kan deesse eenyudha? Ilmi eenyudha? Isa booddee na gaafattaati kan naa deebis kan si gaafata sadiisi. Sadiisi mata dureen jijjiiriin sadiisi kana gara teessoo isaatti kan jedhu eenyu? No gaaffii si gaafate deebis. Gara teessoo isaatti ol hin butamee kan jedhu kan natti fidafe eenyudha? Ilmi sun eenyudha? Gara teessoo isaatti kan jedhu natti hime abbaa fedhe haa ta'u